Akkamii hordoftoota keenya, har'aan tana bootaatti argamnu Harar keessatti argamna. Muuziyeema Shariif Jaama. Haala muuziyeema akka Hararitti guddaadha haalaanii qophii ajaa'ibaati qophiin har'a ilaaluudhaaf deemnu haga xumuratti wajji tura. Mana keessa jiraatichi. Egaan daawwattoota keenya, har'aan tana muuziyeema kana jechuun muuziyeemii haalaan muuziyeema bareedaa seenaan Itoophiyaa guututti as keessatti argama. Wanni asirratti arginu hundi isaatu saantima duraan uummanni Hararii itti fayyadamaa ture kana jira. Haalaan dhuftanii akka daawwattan barbaanna. Kun immoo gartee callee uummanni keenya Harargee, uummanni Adaree, warri Dirreedawaa hedduun uffatu ture. Kaasitti argitu immoo hamartiidha. Asitti immoo waan wanni irra godhatanii asirratti cuunta irratti kan godhatanii dubartoonni keenya jechuudha. Warri asirratti gartan immoo quluudha. Kun immoo waan shummoo maarreetti wanti godhan kanneen quluudha. Achirratti haa gartan immoo kuni magaaza, haala magaaza uummanni Turkiitti illee fayyadamuu ture ni beekna magaaza kana. Ishi. Akkasuma daawwattoota keenya, har'aan tana kan immoo kubbaayyaa itti fayyadamaa turanidha. Uummanni keenya kan duraanii hedduu seenaa amata 500 akkana kan qabudha. Akkasuma sirra quluun ni argama. Kun immoo waancaadha. Yalij Iyyaasuu Beet maal ka jedhudha. Kun waancaa gartee hedduu seenaa guddaa qabu. Hedduu Somaalilaand irraa kan gartee wanni kennameef jira asirratti. Haalaan muuziyeemni kun muuziyeema bareedaadha. Akkasuma muuziyeemni kun muuziyeema Harar keessaa sadarkaa takkaffaa qabateedha. Dhuftanii akka ilaaltan hedduu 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 kabajaa fi jaalalaan isin afeerree jira. Akkasuma asirratti kan arginu waan hedduudha. Takka lama isin hin jennu, ilaal, kophee jira. Asirratti mooyyee jira, qaruuraa jira. Qaruuraa duraan akka Hararitti warshaa farshoo akka turedha kan seenaan himu. Tana takka lama isin hin jennu, waan hedduu beeku. Akkasuma asirratti kan argamu gaanjaadha. Kaameramaan kana jettu malee bira kutin jee lolu jira. Kun asirratti gaanjaa yookaan shiishaadha. Shiishaa uummanni duraanii Harar akka fayyadamaa turanidha. Waa hedduudha, waan gartee seenaa guddaa qabu quluudha. Asirratti quluu gartee akkaataa shiishaatti fayyadamaa turan, quluudhaan uummanni duraanii illee fayyadamuu turanii. Akkasuma kun immoo waan biddeena keessa kaayyatan masoobiidha. Masoobiin ni beekama, marqaa fi kana kan ittiin nyaatamudha. Sana qofaa miti, asirratti immoo waan gartee libaanata maarree maarree itti godhanidha. Kun bishaan mudaay, mudaay kan jedhamu afaan Adareetiin. Takka lama isin jookaa waa hedduutu asirratti argama. Daawwattoota keenya, Badeessaa Entertainment subscribe godhuu irraanfatina. Waa hedduu jira, ammallee kottaa na wajjin. Asirratti kan argamu waa የምንድን ነው ሰይ? ምንትን ማታ። Kun immoo kan chaabbaan itti tolfamudha. Waan chaabbaa itti tolfamu, chaabbaa jechuun inni isaa jechuudha. Kanneen chaabbaa Maata. duraan itti wanta jedhanii armaa yookaan immoo wanni afaan Oromootiin, afaan Amaaraatiin chaabbaadha. Afaan Oromootiin immoo sumuuda jechuudha. Sumuudni kan itti tolfamuu ture. Sumuuda hedduutu asitti argama. Ka Minilik irraa qabii. Asirratti kan argitu, kaameramaan duuba naasii, asirratti kursiidha. Kursii tana ta fudhattee deemuu ni dandeessa baasawwee. Yeroo barbaaddetti fudhattee deemtaa, yeroo feetetti immoo ni kaawwatta. Irra teessaa jechuudha. Kursii ajaa'ibaati hedduu mana muuziyeema kanaan takkaatu argeen beeku. Seenaa kana immoo warri hambisan seenaa Adaroota qofaa miti. Oromoon hedduu tokkotu as keessa ture, keessattuu uummata Afran Qalloo hedduu jira as keessatti, seenaa kana akka as keessa ture haga ammaan tana dhaloota ammaatiin akka nu qaqqabu godhan jechuudha. Akkasumatti callee hedduu jira asirratti, callee uummata Harargee, Affaar. Asirratti immoo wanni kun akka muuziyeema daawwachiisaan keenya nuun jeetti waan chaabbaa itti godhanidha. Uummanni Adaree duraan oomisha isaaniiti. Kun silaa dhuftanii asirratti naa daawwatan hedduu hedduun gammada. Asirratti callee uummata Direedawaa, Affaar hundinuu ni argama. Asirratti immoo quleetu jira, takka lama silaan isin daawwachiisuu baate dasna jaa. Badeessaa Show subscribe godhaa, hedduu isin jaalannaa. YouTube keenya subscribe godhaa, nu hordofaa. YouTube keenya like godhuu isin irraanfatinaadha. Hedduu isin jaalannaa. Kaameraamaana Amadiin hedduu galatoomii, hedduu isin jaaladha. Kun immoo sirriidha. Amma naaf ga'a, dhuftanii akka daawwatan isin jaa. Hedduu isin jaaladha, galatoomaa.